Diyaaspoora reetii kana cabsiteetiin bar xallazdee ariitee bar siduuna way siduuna bar tataatu miti bar. Mee wallaahi. Maali yaada faaxee maal jettaati namni wayiis jaartiin isaa diyaaspoora argatee jaartiin Habiibti xallasdeen arganne siduna qofa. Habiibti dhageeffadhu ati. Diyaaspooraan tun asuma dhadheete. Baby, oh my God. I need you. I kiss you. You're my everything. You're my yoo isin jettee asitti xiqqoo si duunaan tiyya asuma natteetiin karaa keessaatiin itti lattee mataa keessa madoo mataa keessa madoo shadha. Ni dhoofti sidunaan Habiibti akka malee dhoofti. Israa'eli bar isiin Israa'eli bar. Maal Israa'el Habiibti tiyya Iraan isin jedha Iraanii. Namittiin tun asuma Habiibti tiyya miisenjera wannoodhaan. Rabbumaa jedhe. Haadha faaxee rabbumaan si qabe maali hoo rabbumaan si qabe haadha faaxee maaltu bade yaa si duuna yaa lubbu maaltu bade rabbumaa jedhiiti namitti reedii sanarraa qabe tamiin ta amma haarawaa san maaltu wal gootan akkanan na qabdee bar sagalee tiyya hunda wannoo kiyya hunda guurtee na ergite ati maal godhatte gara jaarsa namaa sanuu warra reef axxaxxamaa sanuu bar isaanii gizee reef axxaxxamaa jiran gizee wal hatanii axxaxxamaa jiran sani bar. Indeena jaartii isaati mirga bisi sidunaan mirga isiiti bara ofirraa qolattee lubbuu maal taate? Habiibti ni qolatte ni qolatte Habiibti inshallah rasaasa Iraanii kanatti. Nuti kun nama wayii haadha faaxee ati kan nama wayiin beektu namni wayiis bar jaarsii jalaa miliqee oole bar diyaaspooraatti jalaa miliqee atuu miliquu jedhu achiin isiinis mataa keessa dhooftee gargaarree waliin mataa keessa dhoofnee ari'annee bar. Qalladda. Maqaa iyyaa malee. Habiibti achuma ani jan qabu kana booda TikTokii irra hin dhufu badee jira. Rabbuma akka maqaa kiyyan hin kaafne narraa dhoggennaan isiin maqaa kan keen kaaftu ati deebitee lama commentii ittiin godhin jedheen namni sun achumaan bade. Achumaan bade. Maal jetteen seeta siduunaan rabbi jedhati an jaarsa kiyya irratti maali jetteen an jaarsa kiyya irratti maali jette waa jette. An jaarsa kiyya irratti vampire jetteeni. Habibti vampire dinosaurus jetteen dinosaurus. Jaarsa kiyya irratti dinosaurus jette. Dinosaurus jennaan achumaan xum namitti xum jette xum wallahi billahi garaa na nyaattee hirqifattee mootte. Inuma jaaladha jette dura. Akka malee kana du'ee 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 jaaladha jette du'ee lubbuun na keessaa baate. Qallaalii kana hin Yaa jaalanne jette. haadha an garuu guyyaa takka qalbiin itti na cabdeetti siidunaa kana. Guyyaa takka waamicha nu waamte gaa kamisa kamisa ni qamaanimi. Okay? Ani wallahi hunda qalbii na cabsa maakii jarri maakii seen gadda qalbii na cabsanii Hamzaan ifachittiinis qalbii na cabsaniiru. Kasa guyyaa takka Fatiyaa wallahi billah na aarsita rabbii jedhu wadda yeroo tokko tokko jechuudha osoo obboleetti tiyya taate akkana waatu dhayi girgiddaa kana maxxansiisni. Maaliif Jaarsa godhe? jaartii gidduu dhageeffadhu jaarsaa jaartii gidduu chokkileetaa waan iswiitii iswiitii miira kakaasu baadhattee dhattee gizee isaan si biratti wal axxaaxxaman hin komatin maaliif jennaan amma kamakiidhaaf ibsaa hin komatin maaliif ree isaan akkanaanuu wali fiigan daqiiqa sekondii wali fiigan ibsaaf maakii jechuudha. Ati amma keekii bittee dhattee waan iswiitii bittee dhattee nyaachiftee kaatee akkamitti walitti hin finne bibti tiyya wanni iswiitiin ni beektan. Ayyee sii fixa. Kazaan akka namaatti gaa gizee yaamamu ni beekta waan xaafaacii kana fuudhee yoon kee kan fuudhellee xaafaacii kana fuudheen deema kamisa wayitii sii dunaan gaa ni beekta qurxii naamin kitfoo kana jira gaa beekta. Madiinaa dura ana deeme. Okay? Kamisa qama'uufi. Gizeen deemu taayifatiyyee ምናምን naan jedhanii reedii intini sana si fooxaa sana jaayisii godheera ofiifis jaayis godheera jettee hayyuuti tiyya. Gizeen shaaworii fudhatee ba'u yaani shaaworii fudhatanii ba'anii ana irratti roomaansii dalagan. Baqa qalbiin kun na caba. Walla Yoon fooxaa taane fooxaa aannan fakkaatu kana keewwatanii natti bahanii yaa rabbi anoo yoomiin shaaworii seena jaarsa kiyyaa wajjin jedhe anchii bannaati. Laal faranjii kana. Bika seenan moo kopha kophaa seenan? No, isiin seentee achii booda hin beeku dugda sukkuumeef natti fakkaata. Dugda inni sukkuumaami gaa inni laazima kan dugda sukkuume. Roomaansii dalaganii gisee achii baanu aniin koo soofaa irra taa'een jira miskiin. Miskiintittiin lama miskiintittiin soofaa irra teessee ከዛ በኋላ በቃ waa takka hin jenne achii ka'anii immoo ammas siduu koo jedhee dhufee addasii dhungate. Oh my God. Okay jedhee tadhiise waa takka. Akka qayyaati sukkuummaatti tolchite bara. Isi jarri bara jarri hayileenyaadha roomaansiitti beektaa lamaanuu roomaansiitti tokkoffaa. Siduunaa fi makii jechuun jaarsi siduunaaf makii bira bulee jedhee qayyan deemu akka qayya jechuun dandeettan qayya jechuun. Jarummaan qayyeetti eegi sukkuumanii. Yaada faaxee qoyqaa. ከዛን በቃ garuu በቃ isarra faa ciistii akkana deemtee mataa sii qaqqabaaf guyyaa takka beektaa ammas. Sanii barka si bubu gisee walirratti hirkatanii gara naa gara. Anamma janjan wallaa dantaa kiyyaa miti amma kilaasii bultii keessa amma kilaasii bultiitti yoo na bira lufanii ol cufatanii maal beekan yookaan luka cabde sukkuumaa jira. Yoo amma gari gariin faati kilaasii keessa ol seenanii sagalee dhageessisuun ni jirti miti. Anamma wanni akkasii miira keessa nan galchu maaliif jennaan yookaan luka isii cabde sukkuumaa jira. Yookaan waa wayii muka wayii fa'aatu irratti bu'ee ta'a yookaan waatu mataa keessa dha'ee ta'a. Ani jaarsatu waliin rafaa jira jedhee wanni miira keessa na galchu hin jiru bakka akkasii akka isaanitti. Gin kana gubu yoo jiraate gizee walirratti hirkatanii bakka shiishaa kana fa'aa harkisan gizee walirratti hirkatanii caatii kana fa'a qaban. Anamma biyya kanatti haadha faatee qama gizee naan jedhan na aarsa wallaahi. Qama inaan jedhan gizee akkana laddateettee jettu duruu gabbiinaa walii sanan miira keessa walii galan jaarsa jaartiin. Inshallah ani maal inni madabbariyaa isaaniitti immoo shiishaa irra kaayaa jiran. Maakiinii fi ibsaan immoo. Ati obsa qabdaayyoo ibti tiyya ati obsa qabdaayyoo wallaahi. Maani godhare? ደስ ስትሉ jedhaan akkanan jedhaan jara sidunaatiin ደስ ስትሉ jedhee liqimsee dhiisaa. Osoo garaan Maakiin osoo garaan maakii jarri maakii wa'een gadda giseen an deemu habibti tiyya isatti harka sii keessee harka wal keessa kaa'anii fatiyyee hin gurshaan fa'a. Keenya hoo yoom nu gursha? Kenna laki kenna qarbii jira kenna wallaahi qarbii jira kenna. ወይኔ ወይ ከዛ ማኪን ቆይ kottu ምናምን jettee rifeensa keerraa waa fuudha jettee gixxim hin gootu seete kisiingii kana. Maalin Ati inuma laaltu. Ati bari ati rakkoon si ani wallaahi dhugaa sin jedha jaarsa bara jaarsa jaartii gisee dhattu waan iswiiti iswiiti qabattee naqe gowwaa. Bari kaa Waan bareedaadha jaraa bareedaadha ni ho'isa jedhee. Isaan ho'isu taphiftu ho'isaa jirtaati kan maali ho'iftaati wallaahi billaahi qabattee naqin mana jaarsa jaartiidha waan iswiiti iswiiti qabattee naqin miira keessa galan. Rabbi obsa isin haa kennu. Aslii fi qoy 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 aslii fi Jamiilaa maaliif qoy kasin gaafadha aslii fi Mubaarakii fi maa akkanatti walitti hin fiiganu garuu jaartii jaraatti akkasii duna akka jara maakii fi Hamzaatti. Mubaarak ala keessa fiiga jedhu. Laa Mubaarak ala keessa fiiga beektaa jarri eessa fixatan laal eessa fixatan bakka itti fixatan laal amma reedii siduunaan ala keessa fiiga. Yella ni Siduunaan amanna. amma duutee baddi malee ittiin dhiiftu reedii ala keessa reedii ittiin dhiiftu siduunaan. Makiin ilmin jettee biyya nyaatti malee inshaallah ittiin dhiiftu. Asliin asirra fixata asirra fixata waan qabu asirra fixata asirratti onlaayinii kanarratti asirratti. Mubaarak ammoo lafaa fi onlaayinii irra fixata. Maaltu jira habibti? Jaartii bira ga'anii jedhan inshaallah hirribumaa jechuudha. Hirribumaa hin jirtu homaan jira. Amma haati seenaa ariitee yubar aslii ariitee yubar kilaa hin argine maa kilaasii takka bula. Yaa adda adda rafan. Ariitee baga ariitee wallaahi qoftoonna qoftaannaa. Jarri maa walitti hin fiigneen jedha yeroo hunda Mubaarakii fi jaartiin isaa ammas Jamiilaaniif Asliin maa walitti hin fiigne gaafii natti tan nuyi dulloomani moo kunoo Siidunaaniif Reedii waliif fiiganii Maakiinii fi Ibsaa waliif fiiganii ammas namni biraan ni jira waliif fiiganii jarri kun maa walitti hin fiigne gaafii natti taadha faate maaliif yoo hatta alatti fiiganillee gisee tokko tokko ni jira bar mataa haxaa'uun. Mataa maali haa ta'u? Eh? Wannoodha. Asirratti attaaxamanii fixatanii eessa waliif fiigan habibti tiyya lafatti. Okay. Yaa. Keekii qabannee dhadheetiin balloonaa wayii qabannee dhadhee keekii qabannee dhadhee shaamaa kana ifaa kana qabannee dhadhee walitti erginuu laata? Waa takka barsideen hin jiru, vaalantaayindeen hin jiru, Irratti waan ajaa'ibaa dalagnaa ga'e. Ambarsaliin hin jiru. Maal goona ree gaa'es yoo dhadhuu laata dhadhuu manaala seenaa. Ee dhaqnee goonaaf. Kai. Uffata Keekii. Uffata isii uffata diimaa uffachiisna, isni uffata gurraacha immoo gurraacha irraan deemu adii uffachiisna. Eessatti goonaaf? Eh? Eessa goonaaf? Bahararra goonuu fi Marqos taasisaa wallaa afaan soomanaan qaba malee olin taala silaa gizeen si argu. Lubbuu. Maarqos kunis qorraadha akka Mubaarak gizee jaatti hin fiffiigu. TikTokii kanarraa Abdii Sa'aa Gaatitti aanee namni an dinqisiifadhu, namni an kabaju Marqos. Romanceitti beekaa ta'e an tuquu akka inni kolfluufi bara malee this is romance argeemi loltuu isaatii wajjin akka inni romance dalagu accountii faatti kenna mee akkamitti sirkaa fuutee accountii lolaa keenya argaa fudhanna. Anti ati bara machaachaa irraa fuudhuu dandeetta. Eh? Machaachaa irraa fuudhuu hin dandeetta bara. Tokkicharraa fuudhii ittiin seeni. Wallaahi, accountii tokkicharraa fuudhii ittiin seeni. Achi booda yoo si dhiise illee, yoo si fuudhe illee dantaa isaati. Akkuma goote godhi, irraa fuudhii ittiin seeni. Haadha faaxee. Mee jijjiiri, yaada jijjiiri, mee waan hin taane kun manaama zaayiraan miti, manaamaa nuun ta'u. Inni waan akkanaan eeyyamu nu of hin daffarsiisu, waan akkanaatiin hin jaallatu. Accountii Maal accountii normal bara. Miira namaa eegaa, nama hedduutu miira qabaa fi sigalee jaalalaatu TikTokii kanarra namicha achaa jaallatu hin jiru bara, miira bara anumaan walitti miira bara miira qabna afaan afaate miirri suni. Habiibti, ati dhugaan jaalatta laal, ati dhugaan jaalatta, kijibuun haramaan. Namni dhugaadhaan jaalatu baate si qofa. Achi gara kan hundi si kijiba. Wallahi haadha faadhe, maaliin godhare kiyyaa Guys, miti. Memberii ta'a, hundi keessanuu memberii na ta'a. Hin kijibdi hundinuyyuu, namni dhugaan jaalatu. Namaati maaliin godhamee haadha faadhe, maal godhe amma fuuchuuf deema? Wallahi har'a irriba keessa ciiseetiin bilbil zina jedhe, achi anchii gaa qophaa'aa jirtaa naan jedhe. Samoona kana namummaan natti bilbilu kaayirii natti fidaniin dhufan haa fuudhu na gammachiisa haadha faadhe, garuu immoo akka nama tokkotti natti dhaga'ama, saa walamaa isaa natti dhaga'ama waan hin jaalladhuuf silaa na fuudhe natti tolaa bar, nan fuudhu malee. Ah, dhiisi, mee waa dhiisi, amma naa cufi amma. Kanaaf si biraa miila gabaabfatee guddichaan naan jedhee, namni wayii mataa keessa na dhahee bar, guddichaan dhufaan jiru beektaa, kanaaf bar miila gabaabfatee kana qurxii kee baradhu naan jedhe. Jaannatan seenaa jettee yaadda garuu. Eenyu? Daachaan. Jannata kobeedhaan atumii lukarraa koobee caammaan baasiin caammaadhaan deemee seenaa bitti tiyya xiqqalli jaalashinde waan inni hojjetu. Mikniyaatum naa boo'e jennaan boohaaf hin turre nuti. Wallaahi nuti ofumaaf gizee dubartii biraa deemee wanni faarsee dhungatee jedhu aarree boonya malee mee maal nu godhe? Yaaka silaa kan nama tokko ta'e, kan takkiin kan asuu takkiin kiyya ta'e bar bareedaadha. Inni internationalii kan nama hundaati. Innaa badii qaba isinin fuudhaa jedhee nu abdachiisee hin beeku. Ati jiruu kiyyaa nuun jedhee hin beeku. Si fuudha kan jenne isin hundinuu yoo akkanumaa kun jettan yaada waa'ee si fuudhaan jiru keessa. Ara bibtii tiyyaa, namni Oromoon dhugaa seeti, wallaahi kilmaan takka afaan isaatiin bahu bibtii tiyya sina faqqara yoo jetteen rabbi si haa kabajuu siin jedhee sii deebisa. Wallaahi waa'een fiqirii wayii isa bira hin jirtu bibtii tiyya. Wallaahi sina faqqara jennaan achi miira keessa si baasee bakka biraatti si galcha malee waa'ee siin fuudhaa, ati jiruu kiyyaa, ati maarree kiyyaa, ati jiruun koo si keessa jiraa hin jiru. Si anaatu dhaqee asii. Yaa Ati jiru. Wanta lolaa wayii argattee gameii beellamaa qabattee moo akkam? Eenyu? No, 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 no. Eenyu qabattee? Gameii beellamaa Haadha qabattee faatee! Haadha faatee! Manni inni. Lola wayii argattee gameii beellama qabattee jedhee saalii wallat gaala. Faatee! Si haa fuudhume. Oh, dhagaa argateera daadhiisi. Laa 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 laa, ani hin barbaadu ani. Maaliif? La an fatuyyee ka amma jaaladhe sanii adda bahee jennaan hin barbaadu. Wayne, haadha faatee na hazzansiiste, wala dhugumatti jaalalti si qabdeetti bara haadha faatee nama wayiirraa. An amma ka amma jaaladhe saniin adda baanaan hundi wannummaan diyaaspooraa jedhamte mataa naa dhaabattu hin fedhu. Anis chaachaadhaan adda baanaan yalla. Isa garuu inshallah haga Arafaatitti na eegate, haga Arafaatitti na hinnan heerumaan. Guys, haga Arafaatiin na eegaa ishii. Arafaa iyyuu hin ga'u inshallah achi as. Kiyya ni fuudha, kan kee immoo hanga Arafaatti si eegu. Haga Arafaatiin na eegaa, haga Arafaatitti. Gin ammoo du'ee badda malee suuraa isaa ol hin baasu, haga Arafaatiin na eegaa. Haadha Faaxee, taa'u ka'u amma sammuun na nyaadhama kunoo fuudhuuf deemaa, fuudhuuf deemaa gaafannaan eenaan jedhe haadha Faaxee. No. Maal jette? Gaafannaan ee ati fuuchuu fi jennaan chaachaadhaan eenaan jedhe. Annoo an suuraa isaa hin baasu, du'ee bada malee suuraa isaa hin baasu. Kun ammoo jechuudha. WhatsAppiin Isaan adda bahee jennaan dandamachuudhaaf haadha Faaxee maal jetta? Xaxitaa gara biyya gala. An biyya galee heeruma, biyya galee heeruma nafatiyyaa beekti tiyya, wallaahi billaahi. An amma jechuudha ati dhugamaan chaachaa yoo sirra fuudhe, an amma kiyya kun dhugamaan dhugama dhugatti addaan bahuu yoo isaan wal dhabee addaan bahee rabbuun godhini insha Allah.